Tolee, amma immoo kutaa sadaffaa keessatti kan wajjin ilaallu akkamitti nama tokko affeeruu akka dandeenyuu fi ejentii kam akka jala jirru cheek gochuudha kan dandeenyu kan wajjin ilaallu ta'a. Akkasumas immoo biyyoota garaagaraatiin adda baaseera waan ta'eef pilaatfoormiin kun akkaataa biyyoota keessa jirtan sanitti akkatti ilaaltan akkasumas nama fooloo gootan akkamitti mana isaa dhaquu akka dandeessan kan wajjin ilaallu ta'a. So jalqaba irratti yeroo bantan aappiin kun bifa kana isiniin bana hoomii maal qaba hoomii jalatti deebitu jalqaba irratti akkamitti nama affeeran kan wajjin ilaallu ta'a. Jalqaba irra gaafa akkana gootu namoonni ejensii taatan ejensii jalaan nama affeertu jechuudha. Ejensii jalaan nama affeertu. Isa san iskiriinshotii isaas bira isinii kaa'ee jira. Iskiriinshotii kanaan ilaaltanii jechuudha. So iskiriinshotii ejensii tuqtee isa kana gaafa akkanatti gadi tuqtu kooppii gootee bifa kanaan nama affeertu jechuudha warreen ejensii taatan. Warreen ejensii hin taane immoo as mii keessan jala yoo dhuftan invitation kan jedhutu jira. Invitationii kana gaafa akkana gadi tuqtan invitationa kana bifa kanaan isinii banaa jechuudha. Invitationa kanaan invite to gaafas biraa akkana gadi tuqtu kooppii jedheera bakka. Kooppii gootee karaa telegiraamaa ta'uu, karaa miiseejii ta'uu, karaa iimoo ta'uu, karaa maal karaa kamiyyuu erguu fi dandeessa jechuudha as biratti. Sheer gootee jechuudha yoo barbaadde kooppii gootee deemtee baatee peestii gootee telegiraama isaatiin yookiin iimoo isaatiin erguu fi dandeessa jechuudha. Noormaalii bifa kanaan hojjetama namaa erguun jechuudha. Bifa kanaan namaa ergitanii namni akka dhufeetiin isin jalaan hirmaatu gochuu hin dandeessu jechuudha. So by the way tiim riibiitii qaba waan ta'eef komishinii isaas baay'ee gaariidha. Tole inni biraa immoo nama fooloo gootan akkamitti argachuu akka dandeessan kan jedhu gubbaa kanarratti paartii fi fooloo kan jedhutu jira. Wal cinaa paartii fi fooloo kan jedhu jira. So gara paartiitti deebitu. Gaafa gara paartiitti kan deebitan namni isin fooloo gootan sun as bira tarraa'ee ta'a jechuudha. Hanga gadiitti as bira tarraa'ee namaaf kun akkaawuntii haaraadha. Nama tokkos fooloo ittiin godhee hin jiru sababa kanaaf jechuudha. So meekiyyaa tokko fooloo godhu. Fooloo. Okay, laal. Duratti hin jiru ture amma dhufee hin jira. So bifa kanaan akkanatti gaafa gattutu mana nama sanii deemtee teetta jechuudha. Manni kan kee noormaalii abbaan sun mana jiraachuu baatus manichi nama sanii banaadha yeroo kamuu banameetu ta'a jechuudha. Inni biraa immoo paartii lattas deebitanii biyyoota filuu yoo barbaadan biyyoota hedduutu jira. Noormaalii biyya wasiin jedhu as biratti ol jedha. Ol. Eeni agar biyya feete jiraadhuuti bakka tokko walitti qabeesii fida. As biratti amma Itoophiyaa yoo argachuu barbaadde gaafa akkanasiitu alaabaa Itoophiyaas bira jira. Wanti pilaatfoormii kana keessatti adda isa taasisu immoo pilaatfoormii kana keessatti Itoophiyaan filatamuu isiiti jechuudha. So bifa kanaan Itoophiyaa kan jedhu kana biratti gaafa gattuqtu namoota Itoophiyaa keessa jiran haala kanaan yaasesii fida jechuudha. Nama kana tuqtee mana namaa deemuu dandeessee deemtee taa'uu dandeessaa jechuudha. Tole galatoomaa sabiskiraayib gochuun dagatina. Sabiskiraayibiin keessan tokko nu jajjabeessiti waan ta'eef sabiskiraayib sheer laayik nu gochuun dagatina.